kallattumaan sagalee waaqayyoo waliin barannaa mata duree akka jedhu isinii kennaa. Waaqayyotti kooluu galuu mee barreeffadhaame. Waaqayyotti kooluu galuu waan jedhu irratti dubbadhaa. Kanaaf mata duree kan akka barreeffatan nan barbaada. Waaqayyotti kooluu galuu. Nama kamtu ooluu danda'a? Nama kamtu gargaaramuu danda'a? Nama akkamitti du'a jala darbuu danda'a? Nama akkamitti qorumsi jala darbuu danda'a? Nama akkamitti du'a dingataa jala darbuu danda'a? Nama akkamitti dhukkuba jala darbuu danda'a? Nama akkamitti balaa katasaa jala darbuu danda'a kan jedhu waliin ilaalla. Kanaaf iyyuu mata dureen koo waaqayyotti kooluu galuu jedha. Namoonni na dhagaa jirtan akka na dhagaa jirtanii fi akka isinitti dhagaamaa jiru adda baafachuudhaaf mee mata duree kana barreessaa. Waaqayyotti kooluu galuu. Namatti kooluu galuu miti. Mootota biyya lafaatti kooluu galuu miti. Hayyoota biyya lafaatti kooluu galuu miti. Mootummoota gamtoomanitti kooluu galuu miti. Abbaa qabeenyaatti kooluu galuu miti. Qarshii ofiitti beekumsa ofiitti kooluu galuu miti. Lammii ofiif qomoo ofiitti kooluu galuu miti. Waaqayyotti kooluu galuu kan jedhuun dubbadhaa. Namoonni natti kooluu galan, namoonni waan hundumaa dhiisanii, fira isaanii dhiisanii, qabeenya isaanii dhiisanii, diinagdee isaanii dhiisanii, waan hundumaa dhiisanii dhaloonni natti kooluu galan nyaataman Kiristoos waan jedheef du'a oolu, salphina oolu, qaanii oolu waan naan jedheef suutadhee akka dubbii waaqayyoo akka sagalee waaqayyootti waliin barannaa. Kanaaf namoonni na dhagaa jirtan barreessaa jirtu. Waaqni bara tajaajila keessanii bara jireenya keessanii haa eebbisu. Sin ajajamoota maatii waaqayyooti. Kanaaf kutaan waliin ilaallu faarfannaa 46:1-3 dubbisa akka jedha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sada Waaqa tokkotiin nan dubbisa akka jedha. Waaqayyootti nooyi kooluu galla. Inni humna keenya, inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uunsaa beekameera. Kanaafis lafti yoo diddiiramte iyyuu, tulloonni yoo urgofaman iyyuu, galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nu hin sodaannu. Bishaanonni oomachaan yoo oomachaan iyyuu, tulloonni raafamuu isaaniitiin yoo roqoman iyyuu, Waaqayyo Gooftaan maccaa nu wajjin jira. Waaqayyoonni kan Yaaqoob da'oo keenyadha. Galanni Waaqa jiraataaf haa ta'u. Firoota koo na dhaggeeffadhaa. Xiqqoo ishii na dhaggeeffadhaa. Kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti Daawit akka jedhe yoo namatti kooluu galan, yoo firatti kooluu galan, yoo riyaafitti kooluu galan, yoo qarshii ofiitti kooluu galan, yoo beekumsa ofiitti kooluu galan, yoo nama du'ee badutti kooluu galan, nagaan akka hin jirre, boqonnaan akka hin jirre, fayyinni akka hin jirre dubbata. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf Daawit akka jedhe nuyi Waaqayyotti kooluu gallaa. Nuyi namatti kooluu hin gallu. Nuti firatti kooluu hin gallu. Nuyi nama beekamaa tokkotti kooluu hin gallu. Nuti mootummoota biyya lafaatti kooluu hin gallu. Nuyi abbaa qabeenyaatti kooluu hin gallu. Nuyi nama nu caalu tokkotti kooluu hin gallu. Hallelujah. Nuti Waaqayyotti kooluu galla. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ila nuyi namatti kooluu hin gallu. Yoo kooluutti galles nun gargaaru jechuudha. Yoo kooluutti galles nun oolchu jechuudha. Yoo kooluutti galles nun fayyisu jechuudha. Furmaata nuu ta'uu hin danda'u. Nu gargaaruu hin danda'u. Dhiibboo keenya hiikuu hin danda'u. Madaa keenya fayyisuu hin danda'u. Caba keenya fayyisuu hin danda'u. Balbala cufame tokko nurraa banuu hin danda'u. Waan nuyi keessatti galle, waan nuyi itti dhiphachaa jirru, waan nuyi itti yaaddaa jirru, wanti mogoleen nu bu'aa jiru kana keessaa nu baasuu hin danda'u jedhe. Isa rakkina keessaa nama baasuu danda'u. Isa qorumsa keessaa nama baasuu danda'u. Isa gadda namarra dabarsuu danda'u. Isa salphinaaf qaaniif leeyyuu nama oolchuu danda'u. Waaqayyotti kooluu gallaa jedhe. Maannaan inni humna keenyaa jedhe. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoo humna keeti. Waaqayyoo gargaaraa keeti. Waaqayyoo michuu keeti. Waaqayyoo falmataa keeti. Waaqayyoo birma keeti. Waaqayyoo oolchaa keeti. Waaqayyoo abbaa keeti. Hallelujah. Raja kaman tola rabana masekre lebedia. Waaqayyoo oolchaa keeti firaqo. Waaqayyoof kalchaa keeti. Daawit akka jedhe ni namatti kooluu hin gallu jedhe. Maannaan Waaqayyoo humna keenyaa jedhe. Waaqayyoo dandeettii keenyaa jedhe. Waaqayyoo beekumsa keenyaa jedhe. Waaqayyoo qabeenya keenyaa jedhe. Waaqayyoo simboo keenyaa jedhe. Waaqayyoo ayyaana keenyaa jedhe. Waaqayyoo furmaata keenyaa jedhe. Waaqayyoo qarshii keenyaa jedhe. Beekumsa keenyaa jedhe. Ogummaa keenyaa jedhe. Hubannaa keenyaa jedhe. Abdannaa keenyaa jedhe. Michuu keenyaa jedhe. Gaafa rakkinaatti ilame dubbisaa dhaqaati. Inni humna keenya, inni rakkina keessatti gargaaraan ta'uusaa beekameera. Fira koo dhaggeeffadhu.
yeroo rakkinaatti, yeroo qorumsaatti, yeroo namatti dukkanaa'etti, yeroo lafatti goran dhabanitti, yeroo guyyaan halkan namatti fakkaatetti, yeroo halkan guyyaa namatti fakkaatetti, yeroo firri alagaa namatti ta'etti, yeroo namni diina namatti ta'etti, yeroo firri diina namatti ta'etti, Waaqayyo gargaaraa keeti. Yeroo sitti dukkanaa'etti, Waaqayyo gargaaraa keeti. Yeroo boo'ichi sitti baay'atetti, Waaqayyo gargaaraa keeti. Yeroo rakkinni sitti baay'atetti, Waaqayyo gargaaraa keeti. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uunsaa beekameera. Maal keessatti? Rakkina keessatti. Maal keessatti? Boo'icha keessatti. Maal keessatti? Qofummaa keessatti. Maal keessatti? Dhaba keessatti. Maal keessatti? Gidiraa keessatti. Maal keessatti? Leeyyoo keessatti. Maal keessatti? Boo'icha keessatti. Maal keessatti? Dhaba keessatti. Maal keessatti? Iyyuma keessatti. Waaqayyo maal namaati? Waaqayyo gargaara namaati. Naawwan boqonnaa tokko lakkoofsa torba dubbiftan Waaqayyo gaariidha. Yeroo rakkinaatti iddoo baqaateedha. Yeroo rakkinaatti, yeroo qorumsaatti iddootti baqatanii oolanidha. Iddootti baqatanii du'a jalaa oolanidha. Iddootti baqatanii salphina jalaa oolanidha. Iddootti baqatanii dhukkuba jalaa oolanidha. Iddootti baqatanii gidiraa jalaa oolanidha. Yalma namaa na dhagaye. Yaa obboleettii koo na dhagaye. Yaa obboleessa koo na dhagaye. Waan tarra dhabdattu kun, qarshii na tarra dhabdattu kun, namna tarra dhabdattu kun, hiriyaa na tarra dhabdattu kun, ittiin of koorsitu kun, ittiin of jajju kun baduu danda'a, du'uu danda'a. Hallelujah. Si jalaa kan hin duune, duuti sirraa fudhachuu kan dadhabe, rakkinni sirraa fudhachuu kan dadhabe, qorumsa sirraa fudhachuu kan dadhabe, gaddi sirraa fudhachuu kan dadhabe, reebichi sirraa fudhachuu kan dadhabe, Waaqayyo gargaaraa keeti. Waaqayyo oolchaa keeti. Waaqayyoof kalchaa keeti. Nama du'ee badutti kooluun galiinati. Nama addunyaa kanarraa badutti kooluun galiinati. Nama namanatinati. Firee namanatinati. Qarshii kee namanatinati. Beekumsa kee namanatinati. Dhiiga kee namanatinati. Foon kee namanatinati. Waaqayyotti kooluu gali amma. Warri Waaqayyotti kooluu galan hin badan. Warri Waaqayyotti kooluu galan hin salphatan. Warri Waaqayyotti kooluu galan hin qaanaan. Warri Waaqayyotti kooluu galan du'a keessa darbu. Warri Waaqayyotti kooluu galan abidda keessa darbu. Warri Waaqayyotti kooluu galan galaana keessa darbu. Warri Waaqayyotti kooluu galan dhukkuba keessa darbu. Galaanatu isaaniif karaadha. Ibiddatu isaaniif karaadha. Tulluutu isaaniif karaadha. Gaaratu isaaniif karaadha. Maqaan Waaqayyo Waaqaaf namarratti haa eebbifamu. Akkanaan jedhee Waaqayyo dhalootni har'aa kaasee natti kooluu galu nyaatamu naan jedhe. Rakkinni barbaade yoo dhufeyyuu, qorumsi barbaade yoo dhufeyyuu, gaddi barbaade yoo dhufeyyuu, wanti barbaade yoo dhufeyyuu, wanti barbaade biyya kanatti yoo gadi bu'eyyuu, dhukkubni barbaade, vaayirasiin barbaade, bakteeriyaan barbaade yoo dhufeyyuu, dhaloota natti kooluu galan, dhaloota natti abdatan, dhaloota natti amanatan, Waaqayyo akkas naan jedhe. In nyaataman naan jedhe Gooftaan. Amin, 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 amin. Kanaafis jedhe Daawit. Lafti yoo diddiiramte iyyuu galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nu hin sodaannu. Lafti yoo geeddaramte iyyuu, tulloonni kun yoo roqoman iyyuu, lafti kun yoo raafamte iyyuu, dacheen kun yoo raafamte iyyuu, gaarri yoo raafame iyyuu, amin, hallelujah. Galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nuti sodaannu. Ilaasumarra jiraan faarfannaa 46 tokko hanga 3 tajaajilaa jira. Galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nu hin sodaannu. Bishaanonni uursanii yoo oomachaan iyyuu, tulloonni raafamuu isaaniitiin, lafti yoo roqome iyyuu, namni yoo roqome iyyuu, dhukkubni yoo roqome iyyuu, jawwee yoo roqome iyyuu, bofichi yoo roqome iyyuu, waraabessichi yoo roqome iyyuu, tulluu yoo roqome iyyuu, galaanni yoo roqome iyyuu, lafti yoo roqome iyyuu jedheen. Hallelujah. Waaqayyo Gooftaan macaan wajjin jira. Wanti barbaade sitti haa roqomu.
wanti barbaade sitti dhaadhatu wanti barbaade halkan keessa dhufee si sodaachisu ergaan si qaba yaa obboleessa koo ergaan si qaba yaa obboleettii koo ergaan si qaba yaa nama dhadhagaa jirtu yoo lafti rooqomiyyuu yoo namni rooqomiyyuu yoo lafti rooqomiyyuu yoo lafti kurraafamteyyuu yoo qilleessi kurraafameyyuu yoo samiin kurraafameyyuu otoo akka waraqataatti cicciteeyyuu lafti kun otoo akka waraqataatti cicciteeyyuu lafa kana keessaa otoo biddi boba'eeyyuu tulluu keessaa yoo biddi boba'eeyyuu kattaa keessaa yoo biddi boba'eeyyuu waaqayyo si wajjin jira inni galaana dhaabu si wajjin jira inni leenca luugamu si wajjin jira inni jawwee luugamu si wajjin jira inni booficha luugamu si wajjin jira inni galaana deemu dhaabu inni biiftuu deemu dhaabu inni waan hin dhaabamne dhaabuu danda'u Yesuus si wajjin jira si wajjin jira irra sodaati si wajjin jira irra raafami waaqayyo si wajjin jira inni dukkana bariisusu si wajjin jira inni maqaa moofaa sirraa kaasu si wajjin jira uumaan kee si wajjin jira hello galaana dhaabee si ceesisa biiftuu dhaabee haaloo kee baasa biiftuu dhaabee gumaa kee baasa gaafa tokko Iyyaasuun akka jedhe yaa biiftuu nana sabni Israa'el amma haaloo baafatutti achuma turee waaqayyo gaafa sii lolu waan hin dhaabanne dhaabee sii lola waan hin daangeffamne daangessee sii lola waan hin ibsne ibsee sii lola waan hin geeddaramne geeddaree sii lola yoo ati waaqayyotti kooluu galta ta'e yoo yaada kee gara waaqayyotti deebifta ta'e yoo qalbii kee gara waaqayyotti deebifta ta'e yoo fuula kee gara waaqayyotti deebifta ta'e dhugaa waaqa jiraata bara namni bo'aa deemu kolfaa deemtaati bara mootonni bo'aa deeman bara abbaan qabeenyaa bo'aa deemu bara mootiin biyya gaggeessu bo'aa deemu wujaa kataarraa duugaa seekaa booraadiyaa bara mootonni bo'aa deeman gaddaa deeman abdii kutachaa deemanii ati kolfaa deemta ilkaan 32 gadi gadhiiftee kolfaa deemta kolfaatuma deemta bakka namni bo'aa deema safaraan bo'u hollaa keetiin bo'u waajjira keetiin bo'u lafatti jiraattuun bo'u ati garuu kolfaa deemta maaliif waattisa waaqayyotu si wajjin jira qarshii qabaachuuf waaqayyo nama wajjin jiruun garaa gadi konkolaataa qabaachuuf waaqayyo nama wajjin jiraachuun garaa gadi nama qabaachuuf waaqayyo qabaachuun garaa gadi fira koo namni baay'een qarshii qaba namni baay'een konkolaataa qaba namni baay'een gamoo qaba namni baay'een beekumsa qaba garuu waaqayyoon qabu bo'aa bula bo'aa oola qurxii nyaatee wal qurxaa bula maaltaa dhugee baaltaa odeessaa bula uskii dhugee wal buuska'aa bula faantaa dhugee baaltaa odeessaa bula jaamboo dhugee wal jaamsaa bula xibsii nyaatee wal xanfa'aa bula mana keenya goota jabiddaa jira mana keenya leencicha Yihudaa jira mana keenya goota jabiddaa jira bara biyyi boochuun kolfina nuti galgala keenyatu tolee nuyi galgala keenyatu bareede galgala keenyatu qajeele kolfaa deemna haleluuyaa Yesuus isa du'a moo'ee ka'etu nu wajjin jira maal jedhachite seetan waaqayyo gooftaan maccaan wajjin jira Daawit waaqayyo inni kan Yaaqoob da'oo keenyaa waaqayyo gooftaa maccaatu si wajjin jira namni yoo si wajjin jiraachuu baateyyuu abbaa kee irraa adda baate yoo jiraatteyyuu armee kee irraa adda baate yoo jiraatteyyuu obbolaawwan kee irraa adda baate yoo jiraatteyyuu abbaa manaa kee irraa adda baate yoo jiraatteyyuu dhugaa waaqa safannifamee ergaan sii qaba obboleetti kun dhagaye isa galaana dhaabutu si wajjin jira isa lamxii qulqulleessutu si wajjin jira isa jaamaa jabanutu si wajjin jira isa duudaa dhageessutu si wajjin jira mushurraa dhugaa tokkotu si wajjin jira nama guddaa tokko wajjin jirtaati nama cimaa tokko wajjin jirtaati mootii moototaa wajjin jirtaati gooftaa gooftotaa wajjin jirtaati uumaa wajjin jirtaati biiftuu dhaabee si eebbisa waaqayyo galaana dhaabee si eebbisa ati isaaf jiraadhu malee ati isaaf gajjedhi malee ati isaaf abboomami malee ati isa sodaadhu malee nama sodaatiin seexana sodaatiin daftaraan sodaatiin dhukkuban sodaatiin jawween sodaatiin nama sodaatiin sodaatamuu kan qabu waaqayyoon gaaf tokko waaqayyo Abrahaam keessa dhufe akka jedhe halkan keessatti dubbate Abrahaamitti halkan keessatti mul'ate akka jedhe Abrahaam hin sodaatiin ani gaachana keeti gatiin kee baay'ee guddaadha innati sodaatte sinnaan jedheen
Nam normaa sinnaalu edhen sanyiin hin taane sinnaalu edhen wanta sodaachaa jirtu sun sinnaalu obboleetti koo ergaan si qaba sabbar zeenaan si qaba misraachoon si qaba inni sodaattu sun sinnaalu abjuun sodaattu sun sinnaalu wanti siraasaa jiru sun sinnaalu namitti sanyi Damasqoo Ele'ezer jedhamtu sinnaaltu isuma jilba kee keessaa bayetu si dhaala edhen in sodaatin kan jedhu si'a 365 barreeffame waggaatti guyyaadhaan ergamaa Waaqayyoo dhufee in sodaatin nuun jedha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Abrahaam አትፍራ እኔ ላንተ ጋሻ ነኝ ዋጋውን ትልቅ ነው። አትፍሪ አትፍራ እኔ ላንተ ጋሻ ነኝ። ኢየሱስ ክርስቶስ እውነተኛ አምላክና የዘላለም ሕይወት ነው። የዘላለም አባት ነው። ውሸት አባት አይደለም። ዝም ብሎ አባት አይደለም። እውነተኛ አባት ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ ትናንትናም ዛሬም እስከ ዘላለም ያው ነው። አሜን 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 አሜን። Jesus Christ the same yesterday, today and forever. God is always God. God is good all the time. God is not changed. Woman only changed. Man is only changed. God is not changed. The Lord is my shepherd. I shall not want David. Waaqayyo tiksee kooti anumaan dhabu'edhe. Maaliif akkatti fokkora Daawit? Maaliif akkatti dhaadata Daawit? Abbaatti kooluu galee beeka. Abbaa waaqessu beeka. Abbaa jilbeeffatuuf beeka. Abbaa argiteef hin jilbeeffatiin. Rakkinaaf hin jilbeeffatiin. Nama duutee badduuf hin jilbeeffatiin. Cubbuudhaaf hin jilbeeffatiin. Annaaf hin jilbeeffatiin. Sobaaf hin jilbeeffatiin. Ejjaaf hin jilbeeffatiin. Mootii baruu duutee badduuf hin jilbeeffatiin. Jilbeeffadhu Yesuusiif. Waaqayyo gooftaan macaan wajjin jira. Hallelujah. Raja gaman tokko prasal varadia. Dhaloonni sagalee kana dhagaa jirtan Waaqayyo tarraa booda koolii galta taanaan bineensi sin nyaatu. Safara keetii yoo bu'an iyyuu atiin kolfita. Safara keetii gadda keessa yoo jiraatan iyyuu ati gammaddee jiraatta. Kana booda Waaqayyo akka jedheem lafa onaa keetuu lalisuu jalqabaa. Duwwaa keetuu gugguutuu jalqabaa. Buukii kee hoonetuu guutuu jalqabaa. Kana booda guutuu argita. Kana booda irruun argitu. Kana booda boo'ichin argitu. Kana booda gaddan argitu. Ati Waaqayyotti kooluu galtee tataana. Abbaa waaqessituuf abbaa kooluutti galtu baate. Faarfannaa 27 lakkoofsa tokko. Akka jedhe Waaqayyo ifa kooti. Fayyina kootis jedhe Daawit. Waaqayyo ifa kooti. Dukkana keessatti, rakkina keessatti, qorumsa keessatti, dhiphina keessatti, yaaddoo keessatti Waaqayyo ifa kooti. Fayyina kootis. Ifa duwwaa miti. Waaqayyo ifa kooti. Fayyina kootis. Kanaaf eenyu sodaadharee? Rakkina moo? Nama moo? Dhukkuba moo? Dhaba moo? Nama moo? Daftaraadha moo? Xonqolaadha moo? Jawweedha moo? Boficha moo? Eenyuun sodaadhaa jedheen? Ani eenyu durattan phereppheramaa jedheen? Sodaatamuu kan qabu Waaqayyo duwwaadha jedheen. Faarfannaa 29 fakkeenya 29 akka jedhe nama sodaachuun kiyyootti nama galchaa. Waaqa sodaachuun fayyinaadha. Nama sodaachuun kiyyootti nama galchaa. Waaqa sodaachuun garuu fayyinaadha. Namni baay'ee nama sodaate kiyyootti galaara. Rakkinatti galaara. Qorumsatti galaara. Gaddatti galaara. Waan baay'eetti galaara. Namni dhokatee kan cubbuu hojjetuuf rakkoo. Namni dhokatee kan ejjuuf. Namni dhokatee kanatuuf. Nama dhokseetiin Waaqayyo garaa lafaattuun argama. Waaqayyo garaa namaattuu hin argama. Waan ati yaadduun beekama. Waan ati karoorsitu garaa keetti hin beekama. Namni kan dhoksee cubbuu hojjetuuf nama sodaateeti. Nama sodaachuun immoo kiyyootti nama galchaadha. Waaqa sodaachuun garuu fayyinaadha. Fayyaa jirta moo hiikamaa jirtaa tamma? Du'aa jirta moo jiraachaa jirtaa ammati? Birmadummaatti jiraachaa jirta moo garbummaatti jiraachaa jirtaati? Yaa obboleetti koo yaa obboleessa koo. Erga waan inni dhibee sittan dubbadha. Erga waan arraba koo qadee sittan dubbadha. Eenyutu kooluu galtee jirtaati? Eenyuun fokkoraa jirtaati? Eenyuun dhaadataa jirtaati?
namni maalumaan of jajaa biyya lafa kanatti wanti ija namatti hin argamu hunduun dabarti. Kanaaf hundumtuu fuula gooftaat gaadufaa deebisu. Of jajuu kan fedhu maqaa Waaqayyoon of haa beeksisu. Namni maalumaan of jajaa biyya lafa kanatti wanti ija namatti hin argamu hunduun dabarti. Kanaaf hundumtuu fuula gooftaat gaadufaa deebisu. Of jajuu kan fedhu maqaa Waaqayyoon of haa beeksisu. Of jaji maqaa Yesuusiin. Of jaji ayyaana Yesuusiin. Bara baraan of jajaaf ta'a. Sagalee Waaqayyoo faarfannaa. Boqonnaa 20:7 akka jedhe kaan konkolaataan of jaju kaan immoo fardeeniin of jaju. Nuyi garuu maqaa Waaqayyo gooftaa keenyaan of janya jedhe Daawit. Kaan konkolaataan of jaju, kaan bareedina isaaniitiin of jaju, kaan rifeensa isaaniitiin of jaju, kaan qarshii isaaniitiin of jaju, kaan baajaajii isaaniitiin of jaju, kaan konkolaataa isaaniin of jaju, kaan fardeen isaaniin of jaju, kaan sanyii isaaniin of jaju, kaan soddaa isaaniitiin of jaju. Nuyi garuu maqaa Waaqayyo gooftaatiin of janya jedhe. Bareedinni kee hin darbaa, rifeensi kee hin darbaa. Bareedinni kee hin darbaa. Namni ati ittiin of jaju kun hin du'a hin badaa. Qufaa tokkoon du'a biyyoodha biyyootti deebi'a. Maaliin of jajja gaaf sanatti? Qarshii keetiin of jajja taanaan qarshiin kee hin dhumaa. Bareedina keetiin of jajja taanaan bareedinni kee boru akkama qorqoraa cabee ta'a. Ugaluja kamando shaluda hadogoso. Makopa pruzolvini agruza glara duna sokombaya hamunda glaro hodasida muya ruja niga luda na masuka prelevene me glora diga sokomanta niga luda diga du sakuma mamando gogo sokomanta ridiga lavoro sokomanta ni diga lora Yesusin of jejjeta nan bara baran of jejaftati gaafa argatte duwwaa miti, gaafa nyaatte duwwaa miti, gaafa dhugde duwwaa miti, gaafa heerumte duwwaa miti, gaafa fuute duwwaa miti, gaafa argatte duwwaa miti, gaafa dhabde duwwaa miti. Yesuusin of jajjatanaan gaafa dhabames, gaafa guutes, gaafa hir'ates, gaafa sirrates, gaafa sirrachuu baates ofuma jajjaati. Maqaan Waaqayyo Waaqaaf lafarratti haa eebbifama. Kanaafiyyuu Waaqayyo ifa kooti fayyina kootis. Kanaaf ani eenyu sodaadharee deemu? Eenyu sodaadharee manii? Fokkortiin Daawit, fokkoraam Daawit. Maakiroo solvaara diyaboyya. Eenyu sodaadhareeyani? Eenyu dura tampiree piramareyani? Eenyu fa jilbeeffadhareeyani? Eenyu fa sagadareeyani? Seexanaaf fa sagadamoon, qaaluu fa sagadamoon, hateetiif fa sagadamoon, dhukkubaaf fa sagadamoon, haasmiif fa sagadamoon, coggaarraaf fa sagadamoon. Ka'ee baaroo jaagaadhaaraa duugaa boo sakraaba hadoo sokomoonda. Eenyu fa jilbeeffadhaanee Waaqayyo ifa koo ta'ee fayyina koo ta'ee mana koo duwwaa miti sammuu koo duwwaa miti gaa'ela koo duwwaa miti lubbuun koo fayyeera. Hello lubbuun kee fayyeera. Afuurri kee fayyeera. Dhukkuba cubbuutti na hiiktee Waaqa koo fayyeera manni koo. Dhukkuba cubbuutti na hiiktee Waaqa koo fayyeera manni koo. Fayyeera karaa kee bilisa baheera. Fayyeera karaa kee birmaduu baheera. Lafa dhiiti ka'iiti. Ambasaadara Yesuus. Goota jabiddaa si faana jira. Ati mucaa leencicha Yihudaati. Ati mucaa goota jabiddaati. Abbaan arge si tuqee noof kadu. Abbaan arge sitti bu'ee noof kadu. Ati nama guddoodha. Ati nama guddaadha. Nama ulfinni Waaqayyoo irra jiruudha. Ati dhiiga ndaanqoo miti, dhiiga hoolaa miti, dhiiga re'ee miti mati kan dhuftee. Dhiiga Yesuusin dhuftee mati. Ati lafee Yesuusin ijaaramte.
manni kee lafee Yesuusin ijaarame, manni kee galgala harka Yesuusin ijaarame. Hallelujah. Harka namaa miti, harka riyaa miti. Amin, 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 amin. Harka Yesuusin si ijaarame manni siif. Hallelujah. Kanaaf Waaqayyotti kooluu gali. Sodaatamuu kan qabu Waaqayyo duwwaadha. Sodaatamuu kan qabu Waaqayyo duwwaadha. Sodaatamuu kan qabu Waaqayyo duwwaadha. Sodaadhu Waaqayyoodha. Waaqayyo yoo barbaade didaa marga nyaachisa. Yoo barbaade mootii gadi qabee marga nyaachisa inni. Nama akka namaatti dhalate akka sangaa didaatti marga nyaachise. Akka harree didaatti marga nyaachise Yesus. Naabukaanaazar marga san nyaachifne Yesus. Warra sirratti haasaan, warra mul'ata kee irratti haasaan, warra abjuu kee irratti haasaan Yesus har'aa kaasee marga nyaachisa. Akka horiitti dhoqqee buusisaa Yesus. Warra mul'ata keetti biyyoo guuran, warra gaa'ila kee irratti biyyoo guuran, warra faarfannaa kee irratti biyyoo guuran, warra guddina si dhoowwan, warra mul'ata kee irra ta'an, warra abjuu kee irra ta'an, warra eebba kee irra ta'an, warra dhiiga kee dhangalaasaa jiran, warra lubbuu kee balleessuu barbaadan, warra qabeenya kee nyaatan, warra dafqa kee nyaatan, warra eebba kee nyaatan, warra si jeeqaa jiran, Waaqayyo har'aa kaasee marga nyaachisuu jalqaba. Akka horiitti dhoqqee buusisuu jalqaba Yesus. Si sagachiisa Yesus. Amani ati isa si waame. Isa si waame beeketi. Isa sagaddu beeketi. Isa hojjettu beeketi. Isa jilbeeffattu beeketi. Horii gadi walawalami. Yeroo kaanin sirbitaa mati. Yeroo kaanin faarfattaati. Yeroo kaan biyya lafaa fakkaata. Yeroo kaan immoo mucaa Waaqayyoo fakkaata. Yookaan du'i yookaan jiraatu. Yookaan qajeelaa ta'e yookaan jallaa ta'e. Yookaan ifa ta'e yookaan dukkana ta'e ati. Horii gadi walawalami. Dhugaa sitti meenniisa. Dhugaan jirtu kanum. Hotoo cubbuu hojjettu hin ceetu ati. Hotoo cubbuu hojjettu hin qaxxaamurtu ati. Hotoo cubbuu hojjettu hin eebbifamtu ati. Biyya ormaa waggaa 50 teesseetu harka duwwaa galta. Isa fannifame fan dhugaa sitti himan. Biyya ormaa waggaa 10 hojjetteetu harka duwwaa galta. Warri Yesuusin sodaatan garuu waggaa tokko hojjetanii mana ijaarratanii abbaa makiinaa haadha makiinaa ta'u, haadha hoteelaa ta'u. Ijoollee abbaan qabneef haadha hin qabne gargaaru. Ijoollee haadha hin qabneef abbaan hin qabneef mana barumsaa banu. Warri Yesuus sodaatan, warri Yesuusiif gadi jedhan, warri Yesuusiif tole jedhan, wanta gaarii lafichi gubbin baasu nyaatu, eebba nyaatu, ulfina nyaatu, kabaja nyaatu san salphina nyaatan. Eeyotti kooluu galtee jirtaati. Maal fakkaataati? Innaa kan pheenxee, innaa kan qeenxee, innaa kan ortodoksii, innaa kan musliim, innaa kan siyaasanyaa fakkaata, innaa kan immoo nama dhugaa fakkaata, nama dhugaa lallabu fakkaata. Waan tokko keessaa wanti lama bahu dhugaa jirtu sitti maal? Waldaaloo dhiqaatan akka jira yookaan ati ho'aa miti yookaan ati qorraa miti jedheen, yookaan ati jallaa miti yookaan ati sororoo miti jedheen, yookaan ati ifa miti yookaan ati immoo dukkana miti jedheen, yookaan ati gaarii miti yookaan ati hamaa miti jedheen, yookaan baane yookaan hin galle ati jedheen. Gar tokkotti citi afaan koo keessaa si tuufuufan jira jedheen. Baattuu ibsaa keetti iddoodhaan buta guyyaana sitti dukkaneessaa mani jedhaan, sittan dhufa mani jedhaan. Sittan dhufa sittin dukkaneessa jedhaan Waaqayyotti dubbata. Warra gar tokkotti hin cinne, warra yookaan Yesuusiif hin jiraanne, yookaan biyya lafaaf hin jiraanne, Yesuus ibsaa isaan irratti dhaamsuudhaaf jira. Qoxaariin Yesuus irratti dhaamuuf jira. Abbaa kooluutti galte beeketi. Abbaa hojjettuu beeketi. Abbaa sagadduu beeketi. Abbaa faarfattuu beeketi. Sabni Israa'el waan jedhan beektaayi? Nuti Waaqa lamaaf hin weeddifnu jedhan. Nuyi abbaa faarfannu beenna. Innaa kan biyya lafaaf sirbita. Innaa kan mootota biyya lafaaf sirbita. Innaa kan Yesuusiif sirbita. Tokkoof sirbi. Yookaan Yesuusiif sirbi, yookaan ofii keef sirbi, yookaan dhiiga keef sirbi, yookaan foon keef sirbi, yookaan Yesuusiif sirbi. Ifa manaa godhe. Boora biddatti galuu kee hin jaalladhu. Borsi ol keessaa ilkaan qaruu kee hin jaalladhu akka sooressa gowwaa sanaa. Firakuu maal fakkaataati? Eeyotti kooluu galtee jirtaati.
Barri dhumaara. Saatiin dhumeeram. Saata alqool baqa. Eeyutti kooluu galtee jirta ati dafii natti himi. Warra harrabaan deemtu barbaadu Yesuus. Warra harrabaan xurumbaafuuftu barbaadu Yesuus. Jaallattu jibbitus kanuma. Warra jilbaan deemu barbaada Yesuus. Warra harrabaan deemu miti. Dhaloonni mana harrabaan maan deemti. Na wajjin tokko faana naa. Harrabaan deemu barbaada. Harrabaan fiiguu barbaada. Dhaloonni durii garuu jilbaan deema. Kadhatee dhageessifata. Biyyi keenya madhiiga duwwaa taate. Namni miila isaatti reenfachi qabee bira darbaan mana lafti keenya reenfa duwwaa ta'e lafti keenya dhiiga duwwaa ta'e lafti hojjetan hundumtuu dhiiga maaliif kadhanneen dhageessifannu kaa arrabaan deemnaa wal arrabsaa ollaam wal gurguraa ollaam maqaa wal balleessaa ollaam waaqan sodaannuum arrabni keenya dhaabbiin qabu kadhata nama qajeelaa waaqayyoon dhagaa kadhata nama qajeelaa waaqayyoon dhagaa lafti keenya fayyituu yoo barbaadde biyyi keenya fayyituu yoo barbaadde tajaajiltoonni keenya fayyanii yoo barbaadde paastoroonni keenya fayyanii yoo barbaadde ergamoonni keenya fayyanii yoo barbaadde raajonni keenya fayyanii yoo barbaadde kottu waa tokko goona waaqayyotti kooluu galla kottu waa tokkotti gurraa fira koo gaaf kan sirba dhiichisaa oltaam tokko na ajaa'ibaa na ajaa'ibdiif tokko dhaan gaafa emooshinii irrattu sirbatirra jira gaafa stoorii irrattu immoo faarfannaatirra jira. Acha barbaariin jaallatu Yesuus dhiifama naa godhe obboleetti koo waaqa sodaadhuuti. Dhiifama iyyuu naan godhin. Dhiifama naan godhin. Naan godhin dhiifama. Waasaappii keessa kan jiru sirba. Imoo keessa kan jiru immoo faarfannaa. Acha barbaariin jaallatu Yesuus. Sirbi sirba bakka. Sirbi sirba. Faarfannaan faarfannaadha. Sirbi sirba faarfannaan faarfannaa. Faarfannaa Yesuusitti faarfannaa abbaatti faarfattuu hin beektu ati. Lallabni lamatti lallabdaam. Lallabama namatti lallaban. Raajiin namatti faarfannaa garuu Yesuusitti faarfannaam. Faarfannaa Yesuustu nu dhaggeeffataam. Yeroo faarfannu Yesuustu nu dhaggeeffata jaallattu jibbitus hiika faarfannaa beekee ati. Lallaba namatti lallabdala simaamaloodha. Raajiin simaamaloodha. Faarfannaa garuu directly Yesuusitti faarfamta. Directly proportionally chaser, not inversive, but direct, not indirect. Directly Yesus itti faarfata faarfanna. Faarfanna Yesus tu dhaggeeffata. Faarfanna abbaa keetu dhaggeeffata. Faarfannaan humna qaba. Lallaba garuu namatti lallabda. Raajii garuu namatti raaja. Faarfannaa garuu Yesus itti faarfata. Maglaba hadus kamindo. Dhaloon narraa kaasinatti kooluu galee du'a jala darbanaan jedheera gooftaan. Waan namni mucaa tokkotu kaleessa dhugaa ba'aa beektu. Abbaa isaatu wattaaddaraa waldaa keessatti dhugaa ba'aa ture. Akkas jedhe namoonni hundumtuu gara Tigraayii nama 100 ol jedhe makiinaa tokkotti fe'amaniitu lolaaf gara Tigraayii deemaa jiru jedhe. Abbaan isaa immoo keessa jira. Mucaan kun immoo nama fuuraati. Abbaa isaaf kadhachiisu waldaa dhufe. Gaafa abbaan isaa gara lolaa kanaa deemu jechuudha. Kana booddee namni waaqayyo ergamaa mootummaa raajiitti raajanii sana booddee abbaan kee du'a oolchaa abbaan kee du'u sababa abbaa kee nama tokko yuuna oolchaa dhee waaqotti dubbate. Sana booddee boombii irratti darbatanii namni hundumtuu dhume jechuudha. Abbaa isaaf duwwaa fi nama tokko duwwaa tufe. Boombii keessaa hiyyee makiinam tokko irratti boombii aanila namni hundumtuu dhume isaan lamaanii nafan kaleessa dhuga ba'umsa dhufan. Xiyyaarri yoo barbaadde garagaltu gadi keessaa baata amati. Ani dhiyoo kana tonni wallagga deemaa jiru hin dubbanne nan dhiise maaliif na ajaa'ibnaan inni otoo wallagga deemaa jiru jechuudha. Waayyoo otoo deemaa jiru sagantaa otoo deemaa jiru makiinaan naan garagale si'a sadii naan garagaleem. Warri kaan hin ciccitanii warri kaan maal ta'anii ani garuu bilbilli koo lafan harkaan buune. Dhugaa isa dhiiga isaa gadi naa cobsee jechuudha. Bilbilli harkaa lafan buune dhumarra kan bahe garuu ana. Eessa akka nagalcheen beeku. Maal keessa kan ture garuu hin beeku namni hundumtuu hin caccabe inni kaan hin dhiige inni kaan ambulaansiin dhufanii fuudhanii ani garuu jechuudha dhugaa isa dhiiga isaa gadi naa cobse jechuudha
nana kooshine bakka sibiili tokko nana kooshine naguma koon bahe sagantaa koo deemee sagantaa kootii galeen bakka otoon xiyyaara keessaa kufee guyyaa koo malee akkan hin duune nan bare abbaan itti kooluu galeen beeka kaani abbaan waaqessuun beeka kaani abbaan barbaadeen garagaltee isa jallina godheem isa namarraan gorreem isa dhugaan beekneem isa sagalee isaan beekneem isa ejjaa jiraatu isa sobaa jiraatu isa ataa jiraatu isa waaqan sodaanne wajjin waaqayyoon nan balleessu anaan garagaluu dhiiftee dhibba beekaa garagaltu anaan nan ba'an guyyaa koo malee hin du'an yeroon du'uun qabuun ganaa wangeela lallaba yeroon salphadhuun qabu ganaa wangeela lallabaan dhagaa warri salphina koo eegdan warri du'a koo eegdan ani hin du'u yeroon du'uun qabuun yeroon qaana'uun qabuun yeroon salphadhuun qabuun bakka ayi ruja kamoon taalii dhagaa ruus kamandoo abbaan waaqessuun beekaman ni isa abidda dhaamsee fira koo waaqayyo si bashannansiisuu gaafa barbaadu kaaffee sin geessu obboleettii koo dhugaa waaqayyo uteelee gurguddaa sin geessu yesus si bashannansiisuu barbaadu taanaan abidda keessatti si bashannansiisa boolla keessatti si bashannansiisa leencarra si raffiseetu leenca du'aarra miti leenca jiraarra si raffiseetu si bashannansiisa yesus qurxummii keessa si galcheetu si bashannansiisa yesus iddoo namni si bashannansiisutti yesus si bashannansiisu lafa addaatti si bashannansiisa yesus koronaa keessatti si bashannansiisa yesus warra kaan hin ajjeesa amma kadhadhee fi koronaarraa nama 7tu fayyas keessa amma onlaayinii kanarraa tokko waldaa koo dhuftee dhugaa baateetti waldaa amantoota sagalee kakuu jechuudha dhuftee dhugaa baateetti nama 7tu fayye koronaarraa tokko dhuftee dhugaa baateetti namoonni kaan immoo yeroo dhufnee dhugaa baana koronaarraa fayyan balaqqamsiisee keessaa bahe bakka guddaan hin jiru qaam yesus kootu guddaadha ani koronaa guddaa godheen ilaalu asmii guddaa coggaarraa guddaa godheen kosii ameen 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 dhaggeeffadhu xiyyaara biyya lafaa kana waaqayyo toonaa kenne nan dinqona maaliif kolkolleedhaan xaasaa makiinaan xaasaa qorqoorroo lubbuu isaatu naa kenne qorqoorroo nan dhoowwatu naa waa'een birrii nan dinqona huuba fixeensa biyya lafaa abbaa barbaade harkaa fuudhee naa kenna naa kanaadhee wangeela koo wangeela kana garaatti hin deeffadhuan wangeelaan naman saamuan wangeelaan akkasin godhan jedhuan sin jaaladha akkana godha obboleetti koo si jaaladheera birrii naa ergin jedhuan jedhee sin beekuu hin jedhus na salphisaa asumaan fi bikoorraan barreessa na salphisaa yoon sinin jaaladha birrii naa ergaa sinin jaaladha sinii kadhadheeraa sin birrii naa ergaa sinii kadhadheeraa mana kiraa naa kanfalaa sinii kadhadheeraa daataa naa guutaa yoon sinin jedhe na salphisaa haca barbaariin jaalladhuan yoo gargaarte waaqayyo jedhi gargaare wangeelaa jedhi nama ta'e gargaare abbaa ta'e gargaare fedha kee malee warra sobdee sii kadhadheeraa waaqayyoota akkas naan jedhe birriyaan manaa erge haca barbaarochi hattuudha ishiin akkasii hitti kenni birrii kee hati wajjumaan badda gaafsan eeliin hin nyaanneem ijoollee isaa afaan gaafa ijoollee isaa nyaatan dhiisii jechuun dide sin jaaladha birrii keef si jaalatte malee si jaalata taanaan birrii ergisiin jedhu dhugaa waaqayyootiif namni tokko si jaalateera taanaan birrii ergisiin jedhu ee'uuf galchitaree boru kan saati miti birrii natti hojjetu kun kan ee'uuti kan saati boru makiinaatti hin bitata boru manatti hin ijaarrata kan saati miti si saamee deemuufi si atee deemuufi qullaasee dhaabee sirraa deemuufi tokko immoo kan biraa jana bilookisi godhe warra sin jaaladha birrii ergisiin jedhu ittiin kennin birrii kee jaalatta malee sin jaalanne namni akkasii silaata yaaltoota keenyatti caale wanta akkasii ittiin kennin birrii kee yoom waaqni keessa kee bulche afurri waaqayyo keessa kee bulche nama afurri waaqayyo gargaari sin jedhe gargaari waaqa biraa argatta galgala kee bareechaa waaqayyo ana bubbuleettii koo tokko as keessaa jechuudha dhugaa waaqayyo isa jiraataati omaan baqa waan inni si taasise sin qabu waan maal ta'e sin qabu nama tokko waaqayyo bara jireenya ishee eebbisu galgala ishee waaqnaa bareechu galgalli ishee galgala Iyyoob ta'u eebba Abrahaam eebba Yisihaaq eebba Yaaqoob eebbifamtu bakka akka nama waaqayyootti jechuudha akka nama waaqayyootti na deeggartee turte yeroo tokko an sobii shamarran keenya mooksuun jaalladhu warra akkatti si mooksitee dhiiga kee dhuguu barbaadu isatti dafqitee biyya ormaatti ofii dabarsuudhaa jettee kaayyoodhaa jettee biyya ormaatti galte wangeelatti fakkeessanii wangeelaan kan nama saaman hattoonni baay'een jiru fira koo hin moofkaminaa sin hin moofkaminaa obbolaawwan koo hin saamaminaa obbolaawwan koo haadha kee rakkina keessatti galtee obboleessa kee rakkina keessatti galtee durii garaa garaan gargaarinati haadha kee gargaare ishii biyyoo si wajjin nyaatte abbaa kee irraa
uffata jijjiiri sabiyyoo si wajjin nyaate. Isa si jedhee cabe haadha kee si jettee akka saree taate miidhamtee si guddifte. Haadha kee gargaara abbaa kee gargaari. Hattootan gargaari nati. Waldaa kiristiyaanaa gargaari. Warra kan akka Filadelfiyaa kan akka waldaa Filadelfiyaa gargaari. Kan akka Laadoqiyaa miti. Kan akka Sardees miti. Kan akka Efesoon miti. Kan akka Pergaamoon miti. Kan akka Tiyaatiraa miti. Waldaa Filadelfiyaa biyya lafaarra jirtu gargaari. Warra dhugaaf dhaabattu, warra dhugaa barsiiftu, warra dhugaa karaa namatti agarsiiftu, waldaa dhugaaf dhaabatte gargaari. Ijoollee abbaan qabne haadha hin qabne gargaari. Tajaajiltoota rakkatan gargaara. Warra nama saamtuun gargaari naaf raqo. Warra buukii keerra mana jira ergi. Waaqayyo ergisiin jedheera jedhanii namoota baay'ee boochisaa rakkisaa jiru. Warri abbaatti kooluu galan beekanii fira koo waan itti dhufus hin beeku. Waaqayyo har'aa kaasee maggallaxii siifaa kenna. Waaqayyo har'aa kaasee maggallaxii siifaa kenna. Maggallaxii kun namaadha siin jedhu kun gaariidha jedhu Waaqayyo siifaa kenna. Waaqayyo bara jireenya keessanii haa eebbisu. Kanaaf iyyuu Daawit akka jedhe warri amaa hojjetanii ana nyaachuuf yemmuu natti dhiyaatanii warri na cunqursanii fi warri diina kooti anarratti yemmuu ka'anii ofuma isaaniitii gufatanii kufoodha. Warri sirratti ka'an, warri amaa sirratti yaadan, warri eebba kee nyaachuu barbaadan, warri nagaa kee nyaachuu barbaadan, warri abjuu kee nyaachuu barbaadan kana booddee ofumaa gufatanii kufu. Ofumaa gufatanii kufu. Ofumaa gufatanii kufu malee atin kuftu, atin salphattu, atin qaanoftu, jaallattu jibbitus guyyaan tokko dhufaaf jira. Guyyaa waan hojjetetti gaafatamtu. Yaa nama galgala kee bareeffachaa jirtu, yaa nama galgala kee tolfachaa jirtu, yaa nama waan facaaftu adda baaftee jirtu. Abbaa kooluutti galtee bari'ati. Kanaaf warri amaan irratti hojjetan ana nyaachuuf yemmuu natti dhufan ofuma isaaniitii gufatanii kufu jedha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Mee faarfannaa 118 lakkoofsa 8 irra dubbisa. Nama amanachuurra Waaqayyootti kooluu galuu wayyaa jedhe Daawit. Faarfannaa 118 lakkoofsa 8 nama amanachuurra Waaqayyootti kooluu galuu wayyaadha. Warra gurguddoota amanachuurra Waaqayyootti kooluu galuu wayyaadha. Nama amanachuurra, fira amanachuurra, hiriyaa kooti jettee, abbaa manaa kooti jettee, obboleessa kooti jettee, obboleettii kooti jettee, hiriyaa kooti jettee amanachuurra Waaqayyootti kooluu galuu wayyaadhe Daawit. Waaqayyootti kooluu gali sin qaanessu, Waaqayyootti kooluu gali sin salphisu, Waaqayyootti kooluu gali qullaa sin dhaabu. Namni baay'een namatti kooluu galanii salphataniiru. Nama amanatanii salphataniiru. Fira amanatanii salphataniiru. Obboleessa kooti ani amanatanii salphataniiru. Namni baay'een isaan saameera. Tajaajiltoonni baay'een isaan saamaniiru. Raajonni baay'een isaan saamaniiru. Paastoroonni baay'een isaan saamaniiru. Wangeelaawonni baay'een isaan saamaniiru. Dhugaaf jiraatta taanaan dhugaaf dhaabatta taanaan Waaqayyo si gargaara. Maal keessatti? Abidda keessatti. Maal keessatti? Galaana keessatti. Maal keessatti? Gadda keessatti. Maal keessatti? Qorumsa keessatti. Maal keessatti? Dhaba keessatti. Maal keessatti? Iyyuma keessatti. Maal keessatti? Boo'icha keessatti. Maal keessatti? Waan namni nama gargaara keessatti Waaqayyo si gargaara. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyo Waaqaaf lafarratti haa eebbifamu. Eeyutti kooluu galte ati. Barittii namaadha fira koo. Barittiin ulfaataadha fira koo. Abbaa itti kooluu galtee adda baasi. Kanaaf Daawit akka jedhe faarfannaa 46 lakkoofsa 1 irratti nuyi Waaqayyootti kooluu galla. Ameen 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 ameen. Bara namni baay'een bo'aa jiru, bara namni baay'een gaddaa jiru, bara namni baay'een abdii kutachaa jiru, bara nama baay'eetti dukkanaa'etti Waaqayyo siif ifa baasa. Namatti kooluun galiin, nama namanatiin, fira kee namanatiin, nama jaalladhu. Nama jaalladhu kabaji malee nama sodaatiin nama namanatiinis. Kanaaf iyyuu firoota koo Waaqayyootti kooluu galuun nama qaanessu, Waaqayyootti kooluu galuun nama salphisu. Galgala namaa bareecha, galgala namaa tolcha, galgala namaa qajeelcha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galgalli keessa naa bareedu. Ilaa jilbeeffadheen sinii kadhadha. Ilaa jilbeeffadheen sinii kadhadha. Yaa nama sagalee kana barattanii, yaa nama dubbii kana barattanii, ilaa tishartiin uffadhe kan akka jedha. Ameen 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 ameen. Tishartiin uffadhee jiru kuni waldaa amantoota sagalee kakkuutu hojjechiise akkas jettee baran hojjechiifte. Wanti abaaramaan mandarittii keessatti hin argamu jedha. Mul'ata Yohaannis 22 lakkoofsa 3 jira. Wanti abaaramaan
mandarittii keessatti hin argamu jedha. Daqiiqaa sadiin sinii kadhadhaa. Ameen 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 jedhaa fudhadhaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galgalli keessan haa bareedu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galgalli maatii keessanii haa bareedu. Galgalli keessan hin fokkisiin. Galgalli keessan galgala Musee hin ta'in. Galgalli keessan galgala Samsoom hin ta'in. Galgalli keessan galgala jallootaa hin ta'in. Galgalli keessan galgala sobdootaa hin ta'in. Galgalli keessan galgala hattootaa hin ta'in. Galgalli keessan ibidda hin ta'in. Galgalli keessan boo'icha hin ta'in. Galgalli keessan hilkaan qaruu hin ta'in. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isiniin kadhadha. Ani wallaalaan mucaan isiniin kadhadha. Galgalli keessan galgala Iyyoobaa ta'u. Irra hin deebi'a. Galgalli keessan galgala Iyyoobaa ta'u. Galgalli keessan haa bareedu. Galgalli keessan haa bareedu. Galgalli keessan hin fokkisiin. Galgalli tajaajiltoota baay'ee fokkiseera. Galgalli nama baay'ee salphateera. Galgalli paasteroota baay'ee fokkiseera. Galgalli raajota baay'ee fokkiseera. Galgalli faarfatoota hedduu fokkiseera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galgalli keessan hin fokkisiin. Galgalli keessan hin badiin. Galgalli keessan abidda hin ta'in. Galgalli keessan boo'icha hin ta'in. Galgalli keessan gadda hin ta'in. Mana Waaqayyoo keessa hojjettanii waggaa 20 hojjettanii waggaa 30 hojjettanii mana Waaqayyoo keessa jiraattanii galgalli keessan tarree ta'uun qaawwataa akka hin taane. Galgalli keessan galgala jallootaa akka hin taane. Galgalli keessan galgala jawwootaa akka hin taane. Galgalli keessan galgala akka sobdootaa hin taane. Maqaa gooftaa Yesuusin galgalli keessan akka bareedu. Galgalli keessan akka eebbifamu. Galgalli keessan galgala Iyyoob akka ta'u isinii kadhadheera. Dhaloonni Waaqayyootti kooluu galan, dhaloonni Kiristoositti kooluu galan, dhaloonni Kiristoos duukaa bu'an, dhaloonni akka sagalee Waaqayyoo deebi'an, dhaloonni akka dhugaa Waaqayyootti deddeebi'anii hin nyaatamanii, hin salphatanii, hin qaana'anii, hin leeyya'anii. Maqaa Kiristoos Yesuusiin galgalli keessan haa bareedu. Galgalli kee haa bareedu. Sahay galgalli kee haa bareedu. Humna dhiiga Yesuus mucaa kakuu galgalli kee haa bareedu. Maqaa gooftaa Yesuusiin galgalli maatii keessanii haa bareedu. Boonee